بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee زكاة الفطر dha، waa'ee ahkaama ciidaa kana sheeka keenya insha Allah ammarraa qabnee ilaa hanga yeroon nu laaftetti sheekaa wajjiniin turra. Sheekni keenya salaamtaa isiniin ji'ee, sheekaa wajjiniin turtii gaarii. لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sheeka, gama zakaa fixriidhaa dabarra jedhanii, zakaa fixriidhaa jechuun hiikkaan isiidhaa maali? Akkasuma ammas hukumiin isiidhaa hoo maali? Zakaan fixrii jechuun zakaan sababaan soomana furuudhaan dhufuu jechuudha. Ammoo inni qaama diliirraa qulqulleessa. Qaama diliirraa xahara. Hukumiin isaa immoo الوجوب، waajiba. Eenyu irratti? Nama nafaqaa halkan iidaa, guyyaa iidaa qabu irratti hukumiin isaa waajiba ta'u. Nama? Nama nafaqaa nyaa jechuun dhihana halkan iidaa, guyyaa iidaa qabu irratti baasuun dirqama. Hammas malee nama hin qabne irraa kufa. Ganaa isarra qadaa ta'ee hin jiru. Kan baranaa sirra hin jiru, bara garee amata dhufu baaftan je'aniin. Namni nafaqaa halkan sunii qabu. Nafaqaa guyyaa sunii namni qabu. Irra wajjaba yoo waan biraa qabaate. Hammas malee nama hin qabne irratti hin jiru jechuudha. Waajiba jechuudha. Maasha Allah. Ijoollee garaa haadhaa jirtu tan amma dura hin dhalatin zakkaan fixriidhaa irraa baamu akkamii jedhan? ندبا sunnummaan jette ulamaan. Yoo ni baafna jedhan ندبا sunnummaadhaan تطهيرا إلحاقا بأبويه haadha abbaa dhaqqabsiisuudhaaf humma waajibaan. Ayyee. Maasha Allah. Gaafiin tanatti aantu, namni tokko yoonii fi guyyaa Ramadaanaa ka xumuraa kana islaamaa, zakaa fixrii baasuun isarra ni jirti jenna. Aakhira Ramadaanaa? Guyyaa akhiraa ka Ramadaanaa kana. Guyyaa aakhira Ramadaanaa. Galgaluma kana itti. 30 Ramadaanaa kana amane. Kana zakkaan fixrii irratti hin jiru. Maaliif? Sharxiin zakkaa fixriidha waa lama dhaqqabatudha. Aakhira Ramadaanaatii fi وجزءا من شوال jedhaniin. Aakhira Ramadaanaatii fi جزءا من شوال. Amma inni Ramadaana numaa hun dhaqqabanne jaama. Wanni ni dhaqqabate جزءا من شوال dhaqqabate. إذن لا تجب عليه، irratti hin wajjabtu. Guyyaa. Ammoo namni aakhira Ramadaanaa dhalate, aakhira Ramadaanaa dhalate, تجب عليه، irraa baasuun dirqama. Maaliif? لأنه أدرك جزءا من رمضان وجزءا من شعبان. من شوال. من شوال. Kunis bar Ramadaana guyyaa boodaati islaamaa'e. Ramadaana guyyaa boodaa amaneemi. Guyyaa boodaa amanee bar. Kasii mitiire? Soomana hin dhaqqabne haa. Ahaa, soomana. Guyyaa amaneemi. Guyyaa amanee. Soomana hin dhaqqabne. Waan soomana hin dhaqqabiniif namichi guyyaa aakhira Ramadaanaa amane juzii lachuu waan walitti hin qabatiniif fixiriin irratti hin jirtu. Maasha Allah. Mucaan ammoo aakhira Ramadaanaa dhalate waani juzii ramadi silaa ijoollee irratti wajjabu. Soommanni irratti jiru. Warri irratti wajjabu juzii lamaan walitti qabate fixrii irraa baasuun dirqama jechuudha. Maasha Allah. Gaafiin kanatti aansu, maaliif zakaan fixriidhaa kun hikmaan isaa maaliif Rabbiin karaa godhe jedha? Wani Rabbiin karaa godheef حكمة للتطهير، ammaas إطعاما للمساكين، miskiina guyyaa san dhabarraa duroomsuuf, ammaas ليطهرهم من اللغو irraa والرفث irraa, waan soommana keessatti badi badii waan nama duraa ta'u balleessaa argamtu akka irraa xaartuu fi karaa godhame. Yommuu hoo zakkaa fixrii qabaataadhaa hin baasin, inni dilaawaadha. Gariin ulamaa faan akka jedhan soomanni nuun qeebalamu jedhan jechuudha. Jabaa. Maasha Allah. Zakaan fixriidhaa mee maal maal faadhaa? Wanni baafamu tun maal faadhaa jedhan zakaan fixriidhaa? Maasha Allah, zakkaan fixriidhaan wanni keessa dhufe, xa'aama keessa dhufe, waa afur keessa dhufe. Qamadii, garbuu faa keessa dhufe. Ruuza faa keessa dhufe. Zakkaarra zakkaan fixriidhaa في غالب قوت البلد. Waanuma bitti nafaqaadhaan nyaattu san keessa jira. Hatta dhaqixxa aannan goggogellee maan taane. Awil labana raxba aannan jiidhaa humaan taane. Kana keessa dhufe jechuudha. Foonfaa foonfaa zakaa fixriidhaatitti hisaabanii baasuun ni danda'amaayii akkasuma ammaas maallaqa bakka zakaadhaa bakka midhaanii kana baasuun ni danda'amaayii jedhan. Ammoo akka jiru Abi Haniifaa biratti lahamiin taquumu maqaama xa'aami bakka nyaataa ni dhaabbatti jedha Abi Haniifaan. Ulamaan taan ammoo jalaa diddi. Nyaatan jedhamu jedhanii. Maallaqninis. Maallaqa hogguunii fi taate immoo maallaqninis badalli zakkaa fixrii keessa limmataan waan dhufeef badallin tahuu jedhan. Illaa inda Abi Haniifaa biratti malee. Abi Haniifaan akka jiru immoo fuqaraafillee laafaadha. Fudhattee bakka iyyuu geeffachuu dandeessi. Waa'ee albadalu yaquumu maqaamal mubdal minhu jedhanii numa tahaa jedha. Walaakin a'immaan sadeen ammoo hin qeeballe. Maaliif maaliif qeebaluu dhaban waan midhaan godhu maallaqni irra caala godhaami. Akkana nassii kallafu jedhamti edoo nassiin addeessitee jirtu nusuusuma jala deemna malee laa cuduula anin nassi jedhan. Gaafa suu kanuma maallaqni jiru maal limmat midhaani jee. Gaafa suu kanuma maallaqni jiru limmata jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Maashaallah. Duuba midhaan kiiloo meeqaa bahaa jedhan arraan tana hammam takkaa bahaa kiiloo meeqaa bahaa jedhan. Zakkaan fixriidhaa miqdaarri qadriin isiidha. Kullii namaan raahu, dhiiraa dhalaan raahu, xiqqaa guddaan raahu, gabraa bilisaan raahu suguda tokko. Muddii nabii suguda tokko. Sugudni sun immoo suguda muddii afurta nabiidhaati. Muddii afurta nabii turraa baha. Muddii afurta nabii jechuun? Muddii afurta nabii jechuun kiiloo lamaa fi cinaa kiiloodhaa ta'a. Hangana jechuudha. Ammoo namatti hafuurra namarraa bahuu waan irra gaarii taateef kiiloo sadeen numa guutan. Ayyee. Maasha Allah. Yeroon zakaan fixriidhaa baafamu hoo jalqabni isiidhaa isarraa? Awwalli waqtii zakkaa soommanaa fixriidhaa. Fi aakhirrinis. Fi aakhirri isiidhaatis qabla salaatil iidii yoommal iidii. Guyyaa iidaa Edoo salaata ciidaan saganne kana kannu qaban. Jalqame aakhirri. Awwalliniis awwalliniis awwaluma fajrii guyyaa iidaa irraa eega. Maal ghuruuba aduu seennaa guyyaa iidaa irraa eegalamee ilaa hamma salaata iidaa deema. Ammoo baada iidaatii kannina yoo jaan fahiya sadaqatun mina sadaqaati waajiba kuffifti malee sawaaba hin qabdu. Ammoo ulamaan akkan jedhan guyyaa tokko lama soommana keessa yoo kannan akkuma ciidaati ni tahaa jedhan. Ammoo gizeen isaa seennaa aduu guyyaa halkan iidaa halkan iidaa irraa qabnee halkan iidaa kana guutuu kan nu dandeessa. Guyyaa iidaatiin salaata iidaatiin dura kan nu dandeessa. Baada salaata iidaatii immoo waajibuma kuffifti malee sawaaba hin qabdu jechuudha. Maasha Allah. Kanatti aansuudhaan gaafiin akkana jetti. Hangara silaa ziyaadaa hanga shari'aa sanirra yoonii fi sadaqumaa mi'attee ziyaadaa kannite idaatee kannite maal qabaa jenna. Sadaqaan ni tahaayi. Sadaqaan ni tahaayi. Sadaqaan sirrii ta. Bida'aa afaan jaamuu jenna. Sadaqaa sirrii ta jaan. Sadaqaan sirrii ta jaan. Waan bitii gurgura keessa faaya kannan. Ammatti bitte irra idaatee bitte namichaa kannite. Akkuma gaafattii Jaabir oguu gaala irraa bite gaalaas kenneefi maallaqaas dhiiseef. Akkasuma ammoo waan waajibaa oguu haaftu oguu baaftu si hafuurra sirraa bahuu irra jira. Namni si keessa godda'amuurra ati godda'amuufi irra jira. Bidaallee hin ja'amu. Sadaqaa sirrii ja'ama. Wahirra barbaachisa. Gaafiin akkana jetti. Namni tokko Yoonii fi guyyaa iidaatiin duratti du'e hoo fixriin irra ni jiraayii? Aanaan isaa irraa ni kafalaayii jedha. Guyyaa iidaatiin duratti du'e soommana dhaqqabe walam yudrik ammoo juz'an min shawwaal juzii shawwaalaan dhaqqabne laa tajibu alayhi walaa tajibu anhu isarrattis hin wajjabu irraa baasuunis hin wajjabu waajiba hin dhaqqabne jechuudha. Maasha Allah. Kun akkana jaa. Obboleettii tiyyaan na bira jira, isiidhaan nafaqaa, obboleettii tiyya tana irraa baasuun dirqamaayi jedha. Ee obboleettiin tee si bira jiraannaan silaahuu nafaqaan dhalaadha baaluxxeedhaaf sirraan kuftu. Ahaa. Eeha. Ah. Baaluxeedhaaf sirraan kuftu atiin nafaqa zakaa sirraa baasuun dirqama keeti jechuudha. Akka dhiiraatii mi dhiirtii ballaqnaan. Dhiirtii ogguunii fi baaluxee hojii takliifni sii sirraa bu'e yoo tabarru'aata tolotti oolte malee. Hayyee. Maasha Allah. Kanatti aansuudhaan haadha manaarraa baasuu akkasuma ilmaan fiirraa baasuu dalayduu nama bira jirturraa baasuu hattaa qaariyaa ijoollee qaariyaa nama bira jirturraa baasuu kun hundi eenyurra dirqama abbaa manaarra dirqama dila kana baasuun. Zakkaan kan irra wajjabu dura lubbuu isaatirraa baasa. Hayyee. Eegasii nama nafaqaan irra waajibaa irraa baasa. Hayyee. Xiqqaa ilmaan isaa irraa qabee, Hayyee. kaadima isaa irraa qabee baasu qaba. Yommoo kaadimni if dandayaa ta'e nadban sunnummumaan irraa baasa. Hayyee. Darasichinis if dandayaa yoo ta'e sunnummumaan irraa baasa. Hayyee. Yoo ka if hin dandeenye taate immoo tabarru'a tolotti oolee irraa baasuu ni qaba. Hayyee. Hoggayyuu ammoo zakkaan fixirii dalayduu teeti ifi darasicha si bira taa'u if danda'uu if danda'uu baatu tolumarra oolta. Sunnumuma jechuudha. Ee nafaqaan isaas irra waajibiimi. Hayyee. Tole. Hayyee. Kanatti aansuudhaan gaafiin akkanatti sheekha. Namni tokko biyya tanarraa biyya biraatti zakaa fixiriidhaan maallaqa faa ergee achirraa naa bitaa midhaan ka akka shari'aa sun ta'u jee bakka biraattis zakaa baasuu ni danda'a jedha. Biyya sun faa gaa warri zakkaa fudhatu faan jiraachuu dhabuuf. Inni kaa miskiinuma biyya isaanii tokko gargaaruu fedhe. Gargaaruu fedhe. Kan ammoo miskiinni biyya sunis numa jira. Akkayyuu sadaqaadha jechuun summa turaddu alaa fuqaraa'ihim jeemi ya'anii fuqaraa al-muslimiina jedhan. Faqa fuqaraa islaamaa hundaa jedhan. Ayyee. Islaaman dura irra caalaan sadaqaa aanaadha. Aanaa isaa kan miskiinaatii kannu. Haya. Inumaa namni biyya alaafaa taa'ee waan bakka kanaatiin limmata bita'a zakkaa fixirichi narraa baasa'a miskiina biyya tiyyaatii kannaa kayyuu sawaaba waa lamattuu harkata. Sawaaba sadaqaatii fi kan miskiina biyya isaa aanaa isaa kana harkata. Gaafii itti deemtullee na duraa to'atan. Miskii aanaa fiitiif kan nuun taa'ee jira. Inni ta'a aanaan fi dhabaa taanaan Sawaaba lamaa'uu qaba jechuudha. Sawaaba lamaa'uu qaba. Hayyee. Saniifuu ni dandeeyaa jechuudha. Jechuudha. Maasha Allah. Dalayduu fiitiif hoo kan nuun taa'ee. Kan reefu ka dubbanne. Dalayduu irraa kan nuun jennee mire. Dalayduma suniif hoo aboo atu maan qabdu fudhadhu jennee kan nuuf hin Yoo dhabduu taate, yoo dalayduun sun dhabduu taate, haajamtuu yoo taate, ilmaan fa'aan deemmatti. Ayyee. Takkaa'uu askaa faana qaba. Ayyee. Sibira dalaga. Inumaa sunumatti irra gaariihu. Maasha Allah. Walaakin ammoo ujuraa isaa godhuun ta'u malee. Ujuraa dalagaa sibira dalagee godhuun ta'u malee. Kafaltii sunitti hisaabuun qabu. Sunitti hisaabuun qabu malee. Zakkaadha fixiriidha jee irraa fannuu ni qaba jechuudha. Maasha Allah. Gaafiin kanatti aantu sheekh akkanatti warri dhaabni fakkeenyaaf nama gargaarra jedhu zakaa fixirii namarraa walitti qabee miskiinaaf kannuu ni danda'aayi. Keessattuu immoo suuta suutatti akka yeroo haajaa isaaniititti dhaabbanni gargaarsaa kan islaamaa ka zakaa fixirii walitti qabee kannuu ni danda'aayi namarraa fuudhee. Asumatti aansuudhaan gaafiin kunoo ammuma nu gaafatanii ka jedhu salaatee yoo fi soommanee fixirii fudhates sifa rabbii faa inkaaree istighaasaa faa waan rabbi hin ta'in makluuqaan dirmachuu barbaadee shirkii yoo qabatee aqiidaan isaa sayan ta'inoo fixiriitti ni kannanii jedha. Akkasuma ammaas kan biraallee kana gaafatee jira. Firqaa warra akka khawaarijaa faa yoo ni fite kan waan kana qabatee sababa kanaan ummata muslimaa jala rakkoo meeqa fidu fixiriin nama akkanaa kanaaf ni kannamti. Eega suugaan wanni laaluu qabnu minal muslimiina jedhe. Wanni nuti laaluu qabnu yoonii fi aqiidaa bareedduun qabaatin Yoo kan shirkii dalagu taate ka istighaasaa faa gargaarsa faa waan akkanaa kana waan akka qabrii qubbii kana faa gabbaree waan akkanaa yoo ka gabbaru taate islaama jenne islaaminaa hin qabu hin ta'u. Bid'aan isaanii tan nama kafarsiiftu yoo taate Akka garii yaada akka yaada garii khawaarijaa fa'a. Wanni yaadan dhiinni islaama kanaa haalaaliidha fa yaaddi. Eegasuu namni isaan kafarsiisu ulamaaraa nam 12 faa ni geyan. Isaanitti illee hin baqqa'uun ja'a. Ayyee. Tanaafuu islaama sirrii islaama xaliila yoo taate malee hin baqqa'u.